Du'aayii godhe jaarsi. Rabbi tanuma keessaa nun dhabin jee bar. Kolkola hojii tokkochi keessa Rabbi tana keessa nun jiraachisi jee. Manni halkan gurraacha. Halkan gurraacha ifaan hin jiru. Hojjan gurraacha aanan hin qabu. Jimaan gurraacha. Gurraacha sadii fi zulumaatiin salaas. Dukkana sadii keessa atoorara jammaanni mirqaanan fiif halkan sa'a 8. Ee miskiina wallaahi. Du'aayii godhe jaarsi. Rabbi tanuma keessaa nun dhabin jee bar. Kolkola hojii tokkochi keessa Rabbi tana keessa nun jiraachisi jee. Maal jechuun halkan gurraacha, jimaa gurraacha, hojjaa gurraacha. Tana keessa nu jiraachisi jettee du'aayii goota. Rabbi asuma keessaa nun dhabin jee. Rabbi tana keessa nun jiraachisin jee nabbi sun amma ni du'e kajeen hunda ni beeka bar gandaa fi bakka beeka. Du'aayii garii firraa eeguu gaari Rabbi tanuma keessaa nun dhabin hin jaan kolkoloo. Wanni yaa Rabbi waan tanarra caalu nuu kenni jedhan malee tanuma keessa na jiraachise kami jedhaniyu maal jechuudha. Haasawa ofii eeguu barbaachisa. Namni akkuma taphaa jedhee waan hin fakkaanne jedhan.